Ashamar kafune akkam jirtu daawwattoota qubee TV oduu qubee isaatii kanaanis netti himaa oduu waliin ansa bilee lammuutti jalqaba oduu biyya keessaatii ni eegalla. Magaalaa Finfinneetti ugurri sochii doqdoqqee irra kaa'amee ture kaafame. Guyyaa har'aa hagayya 15 bara 2015 irraa eegalee konkolaachistoonni doqdoqqee nama dabalataa osoo hin fe'in konkolaachisaa qofti konkolaachisuu akka danda'u waajjirri geejjibaa magaalaa Finfinnee beeksise. Waldaalee fi konkolaachiftoota nama amma jedhame walitti fe'anii argaman irratti tarkaanfiin cimaan kan fudhatamu ta'uu waajjirichi ibse. Konkolaachistoonni doqdoqqee saffisaa ol oofuu dhiisuu hagooggii mataa kan yeroo konkolaachisan fayyadamu yakka kamirraa iyyuu fagaachuu fi yakki wayita raawwatamu yoo argan qaama dhimmi ilaallatu feeruu kennuu akka qaban waajjirichi dhaame. Dhaabbanni hojii piroomooshinii dungoo fiqaa duudaadhii tiyaatira mata dureen isaa ganamee jedhu galma giddugala aadaa oromootti guyyaa kaleessaa eebbisiise. Dhaabbanni hojii piroomooshinii dungoo fiqaa duudaadhii tiyaatira mata dureen isaa ganamee jedhu kan barreessaa wabii kabbadaatiin barreeffame galma giddugala aadaa oromoo kan magaalaa Finfinneetti argamutti bakka keessummoonni affeeramanii fi jaalattoonni tiyaatiraa argamanitti eebbisiifame. Sirri kun kanaan dura gaafa muddee 16 bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti magaalaa Bishooftuutti eebbifame ture. Daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan oduu qubeetii amma immoo gara oduu maddeen biyya alaa irraa arganitti ceena. Kooriyaan kaabaa yaalii misaayilaa kiruuzii geggeessuu ishee hordofee Kooriyaan kibbaa fi Ameerikaan shaakala waraanaa jalqaban. Hoogganaan Kooriyaa kaabaa Kiim Joong Iyuun tarsiimoo yaalii misaayilaa kiruuzichaa kan daawwatan yoo ta'u kan hordofuun Kooriyaan kibbaa fi michuun ishee Ameerikaan immoo shaakala waraanaa waggaa jalqabuu isaaniitu himame. Kooriyaan kaabaa shaakala waraanaa biyyoonni kunneen taasisaa jiran kanaa shaakala weeraraa jettee ni jirti. Kooriyaan kaabaa yaalii misaayilaa kana kan eegalte biyyoonni sadan Ameerikaa, Jaappaanii fi Kooriyaan kibbaa tumsa waloo isaanii cimsuuf waliigaluu isaaniin guyyaa sadii booda akka ta'e Reuters gabaase. Kooriyaa kaabaa Kiim Joong Iyuun doonii qiyyeeffattuu misaayilichaa feetee jirtu irraa wayita isaan misaayila kana furgiggisan argamee ture jedha gabaasni kun. Kooriyaan kaabaa shaakala waraana Kooriyaan kibbaa fi michoonni ishee geggeessan kan irra deddeebiin shaakala dhiibbaa biyyi ishee irratti taasisu jechuun ibsaa turte. Daawwattoota keenya kan daawwachaa turtan oduu qubeetii oduu qubee waliin ansa bilee alamuun ture qophiileen qubee TV afaan kanneen birootti fufuu turtii gaarii.